Nooruu akkam jirtu hordoftoota sagantaa televezyiinii Baankii Daldalaa Itoophiyaa torbannuu ga'e kunoo wal argineetu kan jirru qophiilee keenya har'aatiinis dhimmoota gaggabaaboo akkasumas bal'inaan kan isin biraan geenyu qindeeffannee isiniif dhiyaanneerraati. Egaa idileedhaan qophiin keenya roobii galgala sa'aatii 3 booda akkasumas jimaata waaree booda sa'aatii 10 walakkaatti isin biraan ni geenyaati. Egaa har'as akka hanga dhumaatti nu waliin turtan kabajaan isin affeerraa ani Baacaa Gobanaati. Egaa dhimma keenya jalqabaatti dabarraa dhimmi keenya jalqabaa odeeffannoo gaggabaaboodha kana hordofnee walitti deebina. Baankiin Daldala Itoophiyaa tajaajila CBE guutummaa isaa teekinooloojii dijitaalaan kennaa akka jiru beeksise. Baankii Daldala Itoophiyaatti pirezidaantiin itti aanaa tajaajila CBE Obbo Nuurii Huseen tajaajilli baankii CBE kennamu guutummaan isaa teekinooloojii dijitaalaan akka kennamu ta'aa jira jedhan. Addunyaan gara teekinooloojii dijitaalaatti ce'aa waan jiruuf Baankiin Daldala Itoophiyaas tajaajila gama kanaan kennamu guutuu isaa ammayyoomsaa jira. Kana keessaa gama tajaajila baankii CBE kennamu guutummaan isaa teekinooloojii dijitaalaan akka kennamu taasisuun isa tokko. Akkuma ejentoonni baankichaa kanaan dura tajaajila interneetaa fi moobaayil baankingii hawaasaaf beeksisaa turan kan tajaajila CBE maamiloonni akka itti fayyadamaniif hojjechaa jiru jedhan Obbo Nuuriin. Kaardiin viizaa baankichaa kanaan dura CBE Salaam jedhee kan tajaajila kennaa ture yoo ta'u baankichi maqaa tajaajila dhalarraa bilisaan dura kennaa ture gara CBE tti erga jijjiiramee moggaasa haaraa CBE jedhuun hojiitti galeeras jedhan Obbo Nuuriin. Tajaajila qusannaa fi faayinaansii CBE sirriitti hawaasa bal'aan ga'uuf ammoo dameelee CBE babal'isuun cinaatti tajaajiloota haaraa fi qajeelfamoota hojii haaraa hojiirra oolchuun hojjetamaa jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii guyyaa hawaalaa alaa maatii idil addunyaa akka lakkoofsa Awurooppaa waxabajjii 16 kabajame sababeeffachuudhaan lammiileen biyyoota adda addaa keessa jiraatan maatii isaaniif maallaqa alaa karaa hawaalaa akka erganiif haala mijachuuf akka qabu waamicha dhiyeesseera. Dhaabbatichatti pirezidaantiin fandii misooma qonnaa obbo Jilbirtoo Hongiboo akka jedhanitti godaantonni biyyoota addunyaa adda addaa keessa jiraatan yeroo koronaa mudatee kaasanii maatii isaaniif maallaqa karaa hawaalaa erguuf yaalii adda addaa taasisaa turaniiru. Keessattuu teekinooloojii dijitaalaa maallaqa daddabarsuuf kan yeroo kamiyyuu caalaa itti fayyadamanidha. Hawaasni naannoo baadiyyaa biyyoota adda addaa jiraatan maallaqa argachuuf filannoo isaanii hawaalaa kan godhatan tajaajila kanas isaan biraan ga'uudhaaf mootummaas ta'ee dhaabbileen miti mootummaa mootummaanis ta'ee dhaabbileen miti mootummaa tajaajilli kun akka hunda bira ga'uuf hojjechuu qabaa jedhan. Barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutereezis kaffaltiin tajaajila maallaqa hawaalaan itti ergamu gatii baay'ee gadi bu'aa ta'een ta'uu akka qabuu fi damee kanarra kan hojjetan godaantotaa fi maatiiwwan isaanii tajaajila faayinaansii akka argataniif bu'uuraaleen misoomaa guutamuu qabu jechuudhaan ergaa dabarsaniiru. Aadaan qusannoo qonnaan bultootaa dabalaa akka jiru biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa naannoo Oromiyaa hime. Hoogganaa itti aanaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa fi hoogganaan damee qonnaa obbo Geetuu Gammachuu akka jedhanitti sochii hojii qonnaan bultoonni qusatanii maashinoota qonnaa ammayyaa akka bitataniif walitti hidhaminsa baankii daldalaa waliin taasifamee hojjetamaa jiru keessatti aadaan qusannaa qonnaan bultootaa dabalaa jira jedhani. Qarshiin naannoo biiliyoona 7.2 ta'u ji'a 2-3 keessatti baankii daldalaa keessatti dabalate qusannaan kan gaggeeffamaa ture waan ta'eef baankiin daldalaa dinagdee keessatti gahee guddaa taphata jennee tokko ilaallu tokkoffaa sammuun qonnaan bultoota kennaa qusannaa gaggeessuu irratti qoon qusadhe waa argachuu hin danda'a yoon qusadhe investmentiitti ce'uu hin danda'a kan jedhu sammuu qonnaan bultootaa keessatti hojii guddaan hojii bal'aan hojjetameetu jira. Sammuun qonnaan bultoota kennaa qusannaa irratti baay'ee cimee jira. Kun immoo qonnaan bultoota dhibbeentaa 30 qusataniif baankiin daldalaa Itoophiyaa dhibbeentaa 70 liqeessuun akka naannichaatti hanga ammaa tiraakteroota 1,600 ol ta'an qonnaan bultootaaf bitamee raabsuu akka gargaaree dubbatani. Baankii daldala Itoophiyaatiin hojiin bal'aan qonna irratti gaggeeffamaati kan jiru. Kan tiraaktaraa qofa fudhannee ta'uu ilaalle liqiin gara biiliyoona 5tti ta'u tiraaktaraan bittaadhaaf gaggeeffamee jira. Kombaayineroota 80 amma jennee kaasnu kan liqiin gara qarshii miliyoona 300,000 fi 70,000tti siqu
liqaadhaan kennameeti kan jiru. Adeemsa kana keessatti dhaadaan qusannaa qonnaan bultootaa dabalaa dhufee jedhani qusachuun meeshaalee qonna ammayyaa bitatanii dadhabbii qonnaa sangaa obbaafachuu yoo fidu tattaaffii kanaan immoo qonna ammayyaatti ce'amee karaatti hiyyummaa keessa of baasuun danda'amu ta'uu isaatiin qonnaan bultoonni caalaatti akka qusataniif illee baankii daldalaa Itoophiyaa waliin ciminaan irratti hojjetamaa akka jiru hooggantichi kutaa qophii keenyaaf himaniiru. Hordoftoota keenya dhimmi bal'inaan isin biraan geenyu jalqabaa egaa baankiin daldalaa Itoophiyaa tajaajila baankii dhalarraa bilisaa waggaa 8 dura kan inni eegalee foddaadhaan eegalee amma baankii damii mataasaa danda'eenidha kan tajaajila kennaa jiru. Har'a dhimmi isin biraan ga'uu barbaanne tajaajila baankii dhalarraa bilisaa foddaa irratti kan xiyyeeffatudha. Kana irratti hubannoon hawaasaa maal fakkaataa kan jedhu irratti ogeessa seera shari'aa akkasumas baankii daldalaa Itoophiyaa irraas taliiga tokko affeerree irraati dhimma kana hordofnee walitti deebinaati hanga dhumaatti nu waliin turaan siniin jennaati sagantaa televiziyoonaa baankii daldalaa Itoophiyaadha kan daawwataa jirtan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. akka Itoophiyaatti baankiin shari'aa islaamaa kun kan jalqabe reefu waggaa 8 haga 10 keessatti kan jiru akka addunyaatti immoo gara waggaa 40 bira gahee jira 40 50 haga 65 bira gahee jira baankiin Dubaay baankiin Maaleeziyaati baankiin hundi gaaf jalqabarratti haala windoo jennuuni sistema foddaatiin kan jalqabee jiru baankiin jalqabatti hundumti isaatu adeemsa malee hojicha irratti waan adda bahu tokko hin qabu. Adeemsi isaa maal jechuudha? Hojii isaa gaaf bal'ifate akka dameetti hin banata. Hojii isaa gaaf bal'ifate ofii isaatiif of danda'a ta'e hojjetuu hin danda'a. Yoo hojiin isaa bal'ina qabaatu dhabe immoo foddarraa hojjetuun hin danda'ama. Wanti guddaan maali? Wanti ilaaluu qabnu san osoo hin tahin hojii bittaa gurguraa keessatti maaltu dhawwama kamtuun halaalii kamtu haraamii kan jedhu irratti osoo hubannaa qabaannee santu irra bareedanatti fakkaata. Gaaf san foddarraan hojjennuus dameen tahuus fulfilis ta'ee haala ofiisaatii kophaa isaatiin hojjetamus rakkina waan fidu tokko hin qabu. Hojiirra of dhaabuun barbaachisaadha miti. Akka shari'aatti eeyyamamaa baata ta'e eeyyama saniin deemuun hin danda'ama kan jedhudha shari'aan kan lafa kaa'u. Akkuma addunyaattu tajaajila kana gurguruudhaaf filannoo afurtu jira. Filannoon afurii keessaa tokko foddaadhaan konvenshinaalii keessaa foddaadhaan gurguruudha tajaajila kana uummataaf dhiyeessuudha. Inni lammataa dameedhaan dhiyeessuudha. Inni sadaffaa abbummaan baankii masana ta'ee kophatti baasee fottossee baankii sister company akka jedhamutti subsidiary godhee baasee hojjechuudha. Inni arfaffaan yooma dhaabatu baankichummaanuu baankii mataa ofii danda'e ta'eetiin hojjechuudha. Karri arfanuu hin danda'ama. Garuu murteessaan seera biyya sanaati. Foddaadhaan gaaf jalqabnu National Bank of Ethiopia wanni kaa'ee tajaajilli kun biyya kanaaf haaraadha. Dameedhaan jalqabuunis baay'ee rakkisaa ta'uu danda'a. Mataa ofii illee danda'eetiin ba'uun baay'ee tarii rakkisaa ta'uu danda'a. Ammaaf haga yeroo wayiitti foddaadhaan haa jalqabamu jedhamee haala sanii murtee sanaan therefore window model jedhama nuti kan jalqabne. Baankiin keenya akka carraatti iddoo adda addaatti maamila bira ga'uudhaaf jedheetiin accessibility bal'isuu keessatti yommuu hojjetu damee gara 600 olii kan biyya keessatti kan qabu. Damee kanneen hunda irrattuu foddaa banuudhaan manni tajaajila kana barbaadu carraa akka hin dhabne dameewwan hunda keessattuu goonee jirra. Egaa ulaagaan yookiin immoo filannoon arfan jiran sanniin hundinuu wanti tokko isaan godhu arfan isaaniitu seera shari'aa hundaanii hojjechuudha. Ulaagaa kana National Bankiin windoodhaafis kan baase isuma sana amma baankota amma seenaniif kan baase isuma sana. Seerri shari'aa isuma tokko sana. Isaan keessaa wanni guddaan dhimma ribaati. Tajaajilli kun wanni adda isa godhu keessaa tokko dhimma ribaati or interest isa jedhama. So nuti dameedhaanis yoo gurgurru tajaajila kana
dhimma dhalaa achi keessatti hin yaadnu jechuudha. Nuti kan barbaannu siistemni itti hojjetamaa jiru karaan isaadha maal fakkaata karaa isa halaal kana moo karaa dhalaatiin siistema jechuun adeemsa hojichaati malee kan laallamu waraqichaa miti kan laaluu qabnu nuti waan barbaannu tokko nuuf bita malee waraqaan tokkoon harka keenya jiru yoo akkas ta'e waraqaa qobaatti akka haala amantiitti nuuf attama jechuu dhufa akkasitti sun hin ta'u waraqaa miti kan laallu nuti kan laallu siistemni isaadha adda bahuudha gaaf siistemni adda bahee foddaan ta'us dameen ta'us rakkina hin qabaatu jechuudha gaafsan akka hojichaatti santu laalla malee fakkiif waa tokko moobaayiliin harkaa qaba moobaayiliin sirraa bitanaan jetta walii galla 2,000 3,000 walii galla maallaqa kana eessaa fuutee waan beeku qabaan haatuu dandeessaa alkoolii gurguruu ta'a maal waan irraa beeknu tokko hin qabnu siistemni isaadha bittaa gurgurri kiyyaa fi kee kuni maal fakkaata kan jedhu irratti walii galuudha jalqabni isaadha malee waraqaan kuni walitti makame kan jennuun kuni waan maallaqni kun walitti nu jalaa seenee jira kan dhala qabuu fi kan dhala hin qabne birrii windoo dhalarraa asnatti fiddan yeroo komiin akkasii tokko hin ka'a yeroo tokko kuni waraqaadha waraqaa wamaa bu'aan qabu waraqaan adda baasus hin qabnu maallaqaan nu harka jiru kan adda baasuu hin dandeenyuti adeemsi hojichaa maal fakkaata kan jedhu irratti kan laaluu qabnu akka adeemsaatti sani kan laallamu sani hojiidhi kan maallaqni keenya nu garsiisus hojiin kan nu garsiisus siistemicha malee maallaqa nu harka jiru kanaa miti maallaqni nu harka jiru kuni nu harkaa bahaa nutti dhufa waan wal keessatti itti himaa waan ta'eef namni tokko adda baafachuu hin danda'u haala saniin. Inni biraa guddaan segregation of fund yookiin immoo ganzaba dhufu qabeenya dhufu sana kophatti eeguudha protect gochuudha segregeetu adda addummaadhaan isa kana inshuur ka gootu rikardiidhaan birrii kaazena adda addaa kaawuu duun ta'ini rikardii isaa iddoo itti galmeessitu adda gootee rikardii isaa riippoortii isaa adda addaan ka gootu wanni si dinqu achi keessatti naashinaal baankiin sochii galiif bahii tajaajila kanaa qusannaas tahee import exportis tahee liqiis tahee sochii godhame hundasaa ji'aan seepaareetilii riippoortii gochuu qabaayedha. Kophatti kunis ulaagaa shari'aati ulaagaa naashinaal baankiis. Kanaaf nuti ka goone namni dhufu tokko damee wiindoorra yoo dhufu yoo laalu baankii tokko keessa ta'eeti waan walitti makamu fakkaata. Garuu namni afoo sanatti tajaajilu sisteemii CBE nuurirra seenuudhaaf user ID kophaa qaba. Kophatti kan rikardii kan godhamu. Riippoortiin isaa akkasitti adda baheetiin kan deemu. Maallaqa fuudhanii kaazanaa tokko keessa kaa'anii kun shakkii nutti uume waan jedhutu jira. Laalikaa maallaqa namni qabatee dhufu suni inni kaashiin waraqaadhaa suni yoo fakkeenyaaf 100,000 yoo qabatee dhufe 1,000 takkas yoo ta'e birrii 10 yoo ta'e akkaawuntii isaa irratti dabarsina. Zan maallaqni sun dhaqeetiin protector ta'ee ta'a. Kaashii sana kaazanaa tokko keessatti qabne kaazanaa biraatitti qabne garaagarummaa hin fidu. Garaagarummaa kan fidu seriously kan uummanni keenyas hubachuu qabu iddoo itti galmeessinu. Iddoon itti galmeessinu kan dhalarraa bilisaa sana keessatti moo kan konveeshinaali keessatti. Uummanni waraqata kaazanaa adda addaatitti qabamuu qaba yoo jedha ta'e suni dogoggora. Baankii irratti iddoon haraama ta'u bakka kam sitti fakkaate. Maallaqa kana iddoo halaalaatti investi gochuu irra yeroo sana fakkeenyaaf shari'aadhaan seektariin haraam godhaman jiru. Iddoo maallaqni itti oolu sana iddoon haraama wanni haraama kan jedhamu. Iddoo maallaqni dhufu abbatu fida ati eessaa akka fiddu ani hin beeku. Ani amaanaa eeguudhaafi baankii bira ka fidatu namni amaanaa naa eegi jedhaati ni bira kaayata. Garuu iddoo ani inni namni sun maallaqa sana eessaa akka fide hin beeknetti fuudheetiin iddoo inni naa kaayee jedhu sana keenya jechuudha amaanaadha waan ta'eef. Fakkeenyaaf faaktarii araqee oomishu yookiin biiraa oomishu irratti investii gochuu danda'u tajaajila baankii dhalarraa bilisaa. Horsiisa booyyee ta'uu danda'a. Daldala foon booyyee ta'uu danda'a. Yookiin immoo waan hamaadhaaf nama saaxiluu danda'u
irrattis akkasuma faayinaansii gochuun haraama. Akka fakkeenyaatti sii kaase kan biraas baay'een jiraachuu danda'a. Kunniin clearly waan ibsuu dandeenya. Baankiin kan itti gaafatamu iddoo itti invest itti godhu. Baankiin kenna maamila hundaafuu carraa akka maamilli barbaadutti. Yoo konvenshinaalii irra kaayateetiin dhala argachuu barbaada ta'e kan konvenshinaalii sana fayyadamu. Nuti osoo akkaawuntii hin banatiin amata meeqa keenya jirra. Baankii kan jedhu ijaan dubbifnee katabaa baankii jedhu kana biraan darbullee hin sodaanna. Jalaarraan darbuu hin sodaanna. Uummanni keenya waan hin hubatin tokkotu jira. Kan alaa olii wanjala guddaa ta'e, yakka guddaa ta'e, dhawwamaa ta'e hin jira. Walganuu bitaa gurgura keessatti, aannan keessatti bishaan dabaluu, midhaan keessatti waan tokko dabaluu, wanti jennu kun waan akkasii baay'ee. Dhala hin sodaata, kijibuun sodaatu. Dhala hin sodaata, gawwoomsuun sodaatu. Dhala hin sodaata, sa'a dhukkubsataa gadi gabayaatti baasee gurguree biraa olii gala. Waan isaadhaa hin beekamu jechuudha. Wanti akkasiidha hin jira. Hubannoodha. Wanti dadhabini guddaan biyyattii keessa jiru maali yoo jette hubannoo qabaachuu dhabuun dadhabina guddaadha. San malee akka hojiitti osoo seenee uummanni keenya hojii hin danda'a. Chaansii baay'ee qabna. Carraan keenya bal'aadha. Waan adda addaatti seenee hojjetuu hin danda'u. Uuma amma jiru kan osoo fayyadamne akka biyyattiitti siyaasaan biyyattis hin laala. Maaltu biyya tana guddisaa jira kan jedhu hin laallama gaafsanitti. Yeroo san guddisuu hin dandeenya. Hojii keenya sun guddifannaa biyyattiillee ilmu guddifannaa hubannoo dhabuudha guddaa kan nu miidhaa jiru akka dadhabinaatti kanan laalu'an. Akka ciminaatti uummanni haga tokko tattaafatti jira. Hojii jalqabaa jira. Kun immoo waan bareedaadha. Itti jabaadhaa jiru ni barbaadama. Hordoftoota keenya sagantaa televiziyoonaa Baankii Daldalaa Itoophiyaadhaa kan daawwataa jirtanii dhimma keenya isa dhumaatti immoo dabarraa dhimmi keenya dhumaa hawaalaa maatii idil-addunyaa kan jedhamudha. Hawaalaa maatii idil-addunyaa akka addunyaatti yeroo ja'affaafidha kan inni kabajame barana. Akka Itoophiyaatti immoo yeroo jalqabaatiif Baankiin Daldalaa Itoophiyaa hawaalaa maatii idil-addunyaa kana kabajeetu kan inni jiru tibba kana. Kana wajjin wal qabatee Dibaabaa Buraayyuu waan qopheeffate qabaate kana hordofnee walitti deebina. Obbo Yeeyyis Taaddasaa maamilummaa waggoota 10 olii lakkoofsisaniiru. Maallaqa hojiifis ta'ee jireenya dhuunfaa isaaniitii fi biyya alaa maatii fi firoottan isaaniirraa ergamuu fi karaa Baankii Daldala Itoophiyaa fudhachuu fi filannoo isaanii isa duraati. ያው ብዙ ጊዜ ከአሜሪካ ነው የሚላክልን irra caalaa Ameerikaa ijoollee fi obboleewwan koo waan qabuuf achumaan naaf ergama. Isaanis jiruuf jireenya koo deeggaruuf maallaqa yeroo adda addaatiif naa ergu. Filannoon koos karaa baankiitiin akka ta'udha. Karaa biraatiinis namoonni tokko darbee maallaqa biyya alaa kanatti naaf kennu. Maallaqa biyya alaa harkatti naaf kennu. Isas asumattiin baankiitti fidee sharafachuun barbaada. Haga danda'utti karaa sochii faayinaansii seera qabeessa ta'een maallaqa biyya alaa sharafachuun fedha. Dirqama kootis kana yoon hojiirra oolchuu misooma guddina biyyattii deeggaraan jira jedhee namana. Ijoollee fi obboleewwan koos filannoon kiyya Baankii Daldalaa Itoophiyaa ta'uusaa sirriitti beeku. Akkuma maamila obbo Yeeyyis maatiiwwan biyyoota garaa garaatti argamanirraa karaa dhaabbilee idil-addunyaa maallaqa dabarsanii fi Swiiftiidhaan maatiiwwanii fi firoottan isaaniirraa maallaqa isaanii fi ergamuu fudhatu. Gargaarsi misooma qonnaa addunyaa yookiin International Fund for Agricultural Development yeroo ammaatti godaantonni miiliyoona 200 ol ta'an biyyoota dinagdeen badhaadhaniiru jedhaman keessatti godaanuun hojjechaa jiru. Bara faranjoota 2020tti sababa weerara koronaatiin maallaqni maatiiwwanii fi firoottan isaaniitiif ergan doolaara biiliyoona 600 gara biiliyoona 440tti haa hir'atu malee ammas maatiiwwanii fi firoottan miiliyoona 800 ol ta'anii fi maallaqa erganiin jiruu fi jireenya isaanii fooyyessuu fi carraaqaa jiru. Hanga bara faranjoota 2030ttis maallaqni tiriliyoona 8 ol gara biyya isaaniitti lammiilee kunneeniin ni ergama jedhameetiyyuu tilmaamama. Maallaqa ergamu kun biyyoota dinagdeen hin guddanne keessatti hanga baadiyyaatti gadi bu'ee sosochiiwwan hawaasa dinagdee fooyyessuu fi faayidaa guddaa akka qabu kan hubatee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii waggaa waggaadhaan waxabajjii 9 akka kabajamu murtee dabarsee beekamtiis kenneera. Baankiin Daldala Itoophiyaas guyyaa hawaalaa maatii addunyaa kana yeroo jalqabaatii fi tibbana
kabajeera. ወደ ሀገራችን የሚገባው የውጭ ምንዛሪ ገንዘብ አብዛኛው የሚሰበሰበው በኢትዮጵያ ንግድ ባንክ በኩል መሆኑ ሸረፈ አላ ብየ አላቲ ከን ኤርገሙ ዮ ኢላለ ሀርኪ ጫሉ ከራ ባንኪ ደልደለ ኢትዮጵያቲን ከን ኤርገሙ ተውሳኒ ቤከማ በረ ባጀታ ኩመለማፍ ኩደ ሰዲቲ ሀንጋ አማቲ ሸረፈ አላ ዶላራ ቢሊዮን ለመቱቃ አፉር ኦልተው ከራ ባንኪ ኬኛቲን ብየ አላራ ኤርገሜራ ከነን ኬሳሞ ለሚሌ ፊደሎታን ኢትዮጵያ ታን ሸረፍኒ አላ ኤርገን ፕሮጀክቱ ተጉርጉዶ ብየቲ ደገሩረ ደርቤ ህዩማ ህርሱፍ ገይ ጉዳ ቀባ biyyi keenya Itoophiyaan godaantota yookiin lammiilee hedduu biyya alaa jiraatan qabdi jedhamteetu tilmaamama. Haa ta'u malee akka biyyaatti hangi maallaqaa argachaa jirtu fedhii dinagdee ishee kan guutuu miti. Ekspoortiin gaariidha garuu ekspoortiin biyyoota akka keenyaaf sabsaaraa walii galaa ekspoortii irraa wanni nu argannu xiqqaadha. Xiqqaadha waan jedhu vooliyuumiin nu argannu xiqqaadha jechaa hin jiru. Rileetivili gaarii ta'uu danda'a. Garuu wantoota fedhiiwwan diinagdeen biyya kanaa alaa galchuudhaaf itti fayyadamu guutummaan guutuutti deebisuu sadarkaa danda'u irra hin jiru ekspoortiin keenya. Maaliif waan xixinnoo waan qonnaa agricultural productidha kan nu ekspoortii goonu kan nu galchinu garuu roo maateriyaalii gurguddaadha maashinaroota galchina. Kanaaf vooliyumii guddaa oomisha qonnaa vooliyumii guddaa qabu ergine maashina tokko itti qofa galchuu dandeenya. Kanaaf waliin madaalu jechuudha ammas. Fedhiin sharafa alaatiif diinagdeen qabuu fi dhiyeessiin sharafa alaa waliin madaalu. Kanaaf ramitansii irraa kan argamutu gaabbii kana guutuu danda'a. Kaayyoo yeroo dheeraa keessatti kan gorfamu ramitansiidha. Biyyoonni dhiyeenya kana gurguddatan baay'een isaanii ramitansii irratti hundaatanii kan guddatan. Kanaaf ramitansiin gaabbii sana yookiin immoo qaawwaa sana guutuudhaaf barbaachisaadha jedhameeti yaadama. Kanaaf egaa amma lammiileen biyya keenyaa biyya alaa jiraatan maallaqa isaanii maatii qofaaf asitti erguu qofa osoo hin taane fakkeenyaaf kaayyoo mana kana biraanch damee kana keessattuu lammiileen keenya alatti waan hojjetanii argatan waan biizinasa isaanii alatti geggeessan irraa waan argatan biyya keessatti akka isaan qusatan godhuudhaaf kan kaayyeeffamedha tokko. Lammiileen Itoophiyaa fi dhalootaan Itoophiyaa ta'anii biyya alaa haalawwan rakkisaa keessatti illee hojii adda addaa irratti bobba'uun maallaqa sharafa alaa jiruu fi jireenya maatii fi firoottan isaanii fooyyessuuf ni ergumu. Darbees sharafa alaa investimentii fi ta'u gara biyya isaaniitti ni ergu. Maallaqni ergame kun immoo kan ergameefis ta'e biyyattiifis faayidaa guddaa qaba. የልማት እንቅስቃሴን እንደምደግፍ እንደ ዜጋ ማለት ነው። Akka lammii tokkotti hojii misoomaa biyyattiin deeggaraa jira. Karaa biraatiin immoo jijjiirraa maallaqaa karaa seeraan alaa bilaak maarkeetii dhabamsiisuuf gahee ba'aa jira jechuudha. Kun immoo mi'oota keessumaa immoo galteewwan addaa misoomaa fi tajaajila hawaasaatiif kan barbaachisan biyya alaatii fichisiisuuf qooda guddaa qaba. Sababiin isaas daldala ala ergee fi biyya keessatti galchuuf sharafni alaa murteessaa waan ta'eef. Inni lammaffaan immoo maallaqa sobaa yookaan forjidii waliin wal qabatee karaa seeraan alaatiin wayitan sharafadhu maallaqa seera qabeessa hin taane forjidii naaf kennuu danda'u. Yeroo kanatti eenyumayyuu himachuu hin danda'u. Maallaqni sun bifa seera qabeessaan bifa hannaa fi wal haaloo garaagaraatirraa bilisa ta'een karaa sirriidhaan dhufee biyya keessa ga'a. Yeroo baay'ee akkuma yaadatamu karaa garaagaraatiin maallaqni ni ergama. Maallaqa kana dursanii namatti kennanii fa'aa dhabuu jira. Waan baay'ee dhageenya yeroo as teenyu kana maallaqa erganii maallaqni osoo hin gahin hafa. Maaliif namatti fa'aa ergama nama dhuunfaatti namni dhuunfaa immoo nama dhuunfaati. Karaa baankiitiin erguun faayidaa inni lammataa egaa laguma xixinnoo kanatu walitti yaa'ee garba guddaa ta'a. Biyyi kun barbaachisa sharafa alaa guddaa keessatti argamte yeroo ammaa maaliif dinagdeedhaan socho'aa jirti. Warshaaleen garaagaraa socho'aa jiru. Warshaalota kanaaf waliigala dinagdee biyya kanaa kan sochoosu galteewwan isaa gurguddaan alaa kan dhufan waan ta'eef galteewwan kana bituuf sharafa alaa nu barbaachisa dirqama. ይህንን በዋናነት የምናከብርበት ዓላማ kaayyoon guyyaa kana kabajnu lammiileen keenya maallaqa erganis ta'e maallaqa fudhatan dinagdee biyyattii deeggaruu keessatti hiyyummaan maatii tokko hir'ate yoo jenne ba'aan biyyattii irraa salphataa deemaa jechuudha. Kana qofa osoo hin taane sharafa alaa gara baankii keenyaatti erganii akka qusataniif dameen daayaspooraa banameera. Kanaanis hojiilee investimentii adda addaa irratti wayita deebi'an hirmaachuu ni danda'u. Faayidaawwan kunneen hubatanii maallaqa isaanii karaa baankii akka erganiif hubannoo qabsiisuufidha. Hubataniis hojiirra akka oolchaniifidha. Baankiin daldala Itoophiyaa immoo gama kanaan baankii fudhatamummaa qabu dinagdee biyyattii utubee qabu keessattis adda duree waan ta'eef lammiileen keenya baankii keenya filadhaa. Tokkoffaan baankii mootummaati. Kanaafuu baankii uummataati, baankii hawaasaati. Lammaffaa immoo itti gaafatama dachaadha qaba. Amanamummaa yeroo dheeraa hawaasa waliin horate qaba. Kana bu'uura godhachuudhaan yookiin ka'umsa godhachuudhaan
ergama isaa sharafa biyya alaa kana ol guddisu kan diinagdeen barbaadu kan industiriin barbaadu kan maaliin barbaadu meegaa piroojektonni amma kaasnee turre kun sharafa isaan barbaadan qaawwa sana guutuudhaaf itti gaafatama guddaa kan qabu baankii daldala Itoophiyaati tokko qofa otoo hin taane isa guddaa. Baankiin daldala Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa fi dhalootaan Itoophiyaa ta'anii biyyoota garaagaraa keessa jiraatan maallaqa sharafa alaa gara biyya isaaniitti erguun kan maallaqa fudhataniifis haala salphaa mijeessuuf sadarkaa addunyaattis ta'ee biyyaatti walta'iinsi fi walgeettiin isaa murteessaadha. Baankiin daldala Itoophiyaa yeroo kanatti dhaabbata daddabarsaa 20 ol wajjin hojjechaa argama. Isaan keessaayis Western Union, MoneyGram, Daabshil, Boolee Atlaantikii fi warri Reemit kan fakkaatan guguddoo wajjin hojjechaa argama. Akkasumas baankiiwwan guguddoo biyya alaa jiran wajjin baankiiwwan guguddoo 700 ol bilateral relationship qaba. Akkasumas baankiiwwan guguddoo 60 ol ta'an wajjin immoo account relationship qaba jechuudha. Tajaajilawwan hawaalaa biyya alaa adda addaa filannoo baay'ee qaban kunneen waliin hojjechuun namoota maallaqa erganii fudhatan gidduutti adeemsa jiru seessuu yeroo fi maallaqa qisaasamuu hir'isuudha. እኛ ከጀመርን ጀምሮ አንድም erga hojii eegallee kaasee baankii daldala Itoophiyaa waliin qofa hojjechaa jirra. Baankii daldala Itoophiyaa waliin akka hojjennuuf kan nu kakaase hooggantoonni baankichaa dhimma kanaaf xiyyeeffannoo guddaa waan kennaniifidha. Haa ta'u malee ammas kana caalaa hojiileen hojjetamuu qaban jiru. Baankii daldala Itoophiyaa hawaalaa keenya Boolee Atlaantik dameewwan isaa hunda keessatti akka waliin gahu waan taasisneef walitti hidhaminsa hojii qabnu akka cimsinuuf bu'uura ta'eera. ከኛ ጋር መስራት ምንድነው ጥቅሙ? ከመቶ በላይ ሀገሮች ላይ ሲስተም walitti hidhuun waliin akka hojjennu taasiseera. Kallattiidhaan gara herreega maamilaatti gidduu galuu osoo hin barbaachisin akka galus taasifameera. Nu waliin hojjechuun faayidaan qabu biyyoota 100 ol keessatti waajjiraalee bakka bu'aa ta'an qabna. Akaakuuwwan nootii maallaqaa 70 olis siistamni keenya fudhachuu ni danda'a. Dhaabbanni faayinaansii tokko nu waliin hojjeta jechuun dhaabbilee faayinaansii gurguddoo biroo waliin wal qunnamsiisuun hojjechuu danda'a jechuudha. Karaa biraatiin kanaan dura maallaqa daddabarsuuf biyyoota walii galtee hin raawwanne waliin haala salphaa ta'een karaa keenya maallaqa erguufis ta'ee fudhachuun ni danda'ama. ካሉ በእኛ ሲስተም ተጠቅሞ ገንዘብ መቀበል መላክ የሚያስችል ሲስተም ነው ማለት ነው። Baankiin daldala Itoophiyaa kan kaleessa irraa barachuun har'a maamiltoota miiliyoonatti lakkaa'aman keessummeessuu fi humna teekinooloojii guddaa horachaa jira. Sababii kanaanis maamiltoota salphaatti tajaajiluun danda'ameera. Guyyatti waan barruurraa teekinooloojiiwwan garaagaraa kan yeroo humna maamiltoota keenyaas baankii keenyaas akka qusannu godhan addoobti godhuudhaan gara maamilaatti dhiyeessina. Fakkeenyaaf amma kan ka'e CB birriin wantoota peementiidhaaf itti fayyadamnu akka haraatti amma addoobti godhan keessaa isa tokkodha. Daddarba maallaqa biyya alaatirraa gara keenya dhufan kana erga fuunee booda moobaayiliidhaan kaardii isaanii akka guutu godhuun yeroo isaanii salphisaa nuufillee yeroo keenya nu qusata humna isaanii salphisaa fi humna keenya qusata riiliyaabiliitii qaba yookiin dhugummaa wanta sanaa mirkaneessa. Kanaaf haalota ammasiin jedhe kana wantoota hojii namaa salphisan kana addoobti goonee maamiltootaa fi ofii keenyaaf keessatti fayyadamuun accessibility waan jedhamtu jira afaan Ingiliziitiin. Akka salphaatti maamiloonni tajaajila keenya akka argatan godhu. Akka salphaatti nuti maamiloota keenya akka argannu godhu. Kanaaf accessibility irratti gaheen isaa guddaan. Mobile banking jira, internet banking jira, CB birriin jira. Kara fayyadamee maamilli akka isaa ta'utti wantoota kana fayyadamee birrii isaa fudhachuu hin danda'a. Namoonni erganis immoo kanatti fayyadamanii bira qaqqabsiisuu hin danda'u. Amma fakkeenyaaf CB birrii yeroo jennu wantoota kaanirraa kan adda isa godhu jechuudha sirriitti. Amma internet bankingii, mobile bankingii yoo fudhattu namni kamiyyuu inni ergus inni fudhatu jechuudha. Akkaawuntii qabaachuun dirqama ta'a. CB birrii yoo fudhatte garuu dirqama miti jechuudha. Bilbila isaa qofaan erguunis hin danda'ama, fudhachuunis hin danda'ama. Kaayyoon guddaa kabaja ayyaana kanaas tajaajilli kun faayidaa hawaasa dinagdee akkasumas biyyoota dinagdeen guddachaa jiran keessatti misoomaatti finfinsiisaa qabu galmeessuuf madda maallaqaa ta'uusaa mirkaneessuufidha. Dabalataanis hubachiisuufidha. Damee kana haalaan hojiirra akka ooluufis namoonni hawaalaa alaatiin erganiifis ta'ee fudhatan hojimaata baankii ammayyaa maleeffachuun maallaqa biyya alaa fudhachuufis ta'ee sharafachuun baramuu qaba. Maamilli birriin isaa akka jalaan bannee fi firoonni biyya alaallee jiranii gara biyya keessatti maatii obbolaa ergan karaa baankii qofa akka fayyadaman asumaan ergaa koo dabarsuun barbaada. Sababiin isaa amma akka bilaak maarkeetti gabaa gurraacha kanaan karaa alaa wanti ta'u hin jira hin beekna. Inni garuu guddina biyya kanaatiifis gaarii miti.
maamiltootuma birrii fudhataniif illee gaarii miti. Sababiin isaa bira hin qaqqabu namni illee birrii jala fudhachuu danda'a, itti kennuu dhiisuu danda'a, wantoota garaagaraa jira. Egaa hordoftoota keenya qophii har'aaf qopheessine kanumadhaati. Waa yeroo nuu kennitanii nu hordoftaniif ulfina argadhaa isiniin jennaati. Torban qophii idileedhaan walitti deebinaati. Kabaja nuu argadhaati. Turtii gaarii. Ani Baacaa Goobanaati.